Keenna ichi dhuma yoo uf jala laalee. Keenna ichi dhuma yoo uf jala laale. Bakka kana kunoo dubbiin fala dhabdee, dharti bakka qabdee dhugaan bakka dhabde. Dharti teessoo qabdee dhugaan maa dhaabbatti? Dhugaanis dorrobdee har'aaf boru dhalti. Shamarran Oromoo halagatti galaa, dhiirti Oromoodhaa halagarraa dhalaa, akkamitti fuudhee bakka namaa gala? Akkamitti fuudhee bakka namaa dhaqaa? Kanatu icciitii garaa diinaa naqaa. Maaliif natti aarta kuni dubbii haqaa? Oromummaan dhiiga hin taaturee maqaa. Bitaaf mirga laali olii keetiif jala. Akkamitti namni diina wajjin galaa? Yaanni kan koo kuni sammuu siif haa galu. Adurreef hantuunni akkamitti sila ilma walirraa dhaluu? Takka takka buusee kara bira tara. Ani maqaan dhahu isinumti ilaala. Achumaa guddata bar ilmi diqaalaa. Ani gaafii qaba deebiin na dhaqqaba. Gaafiin tiyyas tana qalbeeffadhaa qaba. Walgahiin labsame namuu achi dhaqa. Niitii isaa halaga akkami fuudhee dhaqa? Dhiisee biraa deemuuf hin taaturee maqa. Fuudhee achi geessuuf isiinu halaga. Kanatu na dhibe mee mala dhahaaqa. Ilmi irraa dhalate, ilmi irraa dhalate kunoo ni dhaabbata. Yoo ati gaafattu Oromoo dubbata. Yoo ati qorattu halaga dhaabbata. Ka akkanaa kanatu bar nu galaafata. Har'uma maladhu boru ni gaabbita. Gaafa abbaan biyyaa, gaafa abbaan biyyaa biyya ofii qabate. Gaafa namuu gosaan wal qorate. Gaafa hunduu callaa ofii galfate. Eessa fixuu deemta diqaalaa dhalate? Biyya teenna irratti guddisuun hin tahu. Har'uma maladhu akka nurraa bahu. Bareeddan Oromoo, bareeddan Oromoo jirtu Oromiyaa keessa maaliif alagaadhaan sanyii nu balleessaa? Warri yaada akkasii qabdan sammuu keessa kun yaada hin taane mee nurraa fageessaa. Kun yaada hin taane mee nurraa fageessaa. Galatoomaa, galatoomaa, galatoomaa. Boodallee waliin jirra, waliin bulla har'a.